Obsee jaalatee dho'ifatee itti dhukkubee ciisee. Obsa kam qaba, obsa kam qaba? Anis tu jaartii isaatiin itti leesha dhaa leesha dhaa. Eegas biyya kee duratti itti kana dhee. Yoom si dhee? Akka hidhii. Oo kun dhaadhaa akka kaamilaa eenyu si dhee kana? Oddoo waa daddarbuutti wanni sirra buute malee wayi inni wayi dhaqee si dhee. Jaalala sooshaal miidiyaa irratti oguu guurattu taphaa teettee yaadda. Inni amma if qaaneessu jira bara. Amma jaalattii isa qaaneessaa jirti. Jaalala akkana isa godhaa jiru. Silaas jaalachuu baate eenyu ol beef qaaneessa rabbii jii kaamilaa. Wallahi garuu itti godhatti himtee. Ammaa simtee. Garuu jaalalti. Ammaas viidiyoo kana keessatti himtee jirti. Duraa wajji haasofnaa jirra jette. Saa walaala. Hin jenne irraa mura bakka ofii jedhe. Lees irraa murte. Irraa mura. Dhageeka. Wallahi viidiyoo kana irraa murte jeetii haasawa. Bee wallahi. Wallahi billahi. Ay kifaayaa. Ifaa maal uffatta? Ifa anas baru jira. Akka nama waan gaarii tokko dalagee nama namatti tokkotti nyaattee bitee gaddeebitee amma akka jaarsaatti irra silaa ijaazaadha. Nyaattee bitee gaddeebitee fixa. Waliin fixxee ciiftee akka nama mannaa kanatti. Eenyu waliin isin fixe? Eenyu waliin isin fixe? Siika. Eenyu waliin isin fixe? Anaa fi Muktaar maal inni manna bidirta mijaara akkatti na dha'ee agartee bidiru. Kamaa agartee illee hin gammaddaa miti gisee inni na dha'e. Keefitti jaartii isaatii miti. Na dha'ee iyyuu siin jennaan jadiid hajii fi gisee sanuu achi jirtu. Na dha'ee iyyuu siin jennaan homaa sitti hin fakkaanne. Muktaar dhukkubsata sababa aaminaatti tettee nama guutuu viidiyoo gargaar maal gosa jireenya dhuunfaa nama seentamee rabbii si uumsu daadhu. Kun waama dhugaa itti haasaa waama dhugaa dubbannee kaa'edha. Gaafadhu dhugaatii. Isee butuu deemnaan nuti. Wayi. Hayya buttaa bar taphni akkanaa hin jiru bara wallahi Wallahi taphaa miti. Amma wallahi qalbii godhutti hin jiru bara jadiidi An wallahi. duraan akka wal jaalatan seena kan kaamila amma dhuguma sana mucaa dhukkubu kan akka bakka kanatti dhiisee bira taa'ee. Jaalala maalitu jira dhiyootan haflaa muktaarii surprise muktaarii goone irratti viidiyoo dalagee viidiyoo dalagee sana irrattuu waa hunda agartee jirta, viidiyoo waan irraa murame waan gadi lakkamallee waan gad lakkamallee waa hundi quba qabdaa miti. Wallahi billaan taphasee kaamila. Tam. Taa'ee isin mucaa fi wanta fuudhu deemtanoo. Tapha see. Eh. Tapha akkanaatti jira. Keef taphaa gujumuma keessaa kalaas addataa haflaa godhaa fidee anna surprise akkamis godhu deemase malee sababa maal jennaan wal qaadhimanne qubee fi san hundi argine kaan. Keef Muktaara taphattaati wallahi laazim ammaan tana an sittiin diraa'u dhuguma sanii. La Muktaari taphachuu miti jedhan Muktaari. Illa Muktaara taphachuudha mucaan qonnee dhukkubaa jira. Mucaa dhimma dhuunfaa Duraa yoo- qabna dhimma hojii malee. Yaa akka Muktaar gabbee citii namatti himu ani ni jaaladhaan sinaan hin jenne takka akkamidha. Ati kee osoo dhugaa yoo dhugaa taate leesha ulbaaf tareeti yoo leesha ulbaaf viidiyoo ka jadi Muktaar irra galakkifame jijjiirtuu birra akka galakkifame Muktaartuu birra akka galakkifame viidiyoo hundi si waraabee miti isiitu ol baasa. Aan waraabee waa. Duraanuu daawwattoonni guutuun awaarutti jiran amma kun na dhee. Eessee baara? Eessee baara ni kamaan na gee. Waan jiru kun. Sababa keessanii na Silaa si raabsisan. jaalachuu baate dhukkuba mucaan kun. La oduu si jaalachuu baate dhukkuba. Amri rabbi ta'ee ma dhukkuba waan rabbi si dhukkuba ta'ee ma dhukkuba. La amri sababa siiti. Wallahi yoo rabbi si dhukkuba sin jaalate si osoo waan feetee wallahi namuu. Sababa siitee kaamilaa mana nuti wal mari'annaa deem khalaas. Maal wal mari'attan sa? Ayyaa akka dhiiraatti teenya haasofna. Akka dhiiraa yoo teessanii haasoftan saa ani tuni nyaataa dhugee walitti nu fide malee isinii dhalee na guddiseessa. San dhugaadha sin dhalle garuutu laan namatti taphachuunis haraama siif nama. Iccitii duraa wal jaalannan Muktaar kalee waa hunda natti hime. Waa hunda natti hime maal naan jee wal jaalannaa karoora qabadha karoora san fidhannee wal fuuna naan jettee. Kanaa duba akkamitti namni kijibaa? Karoora fidhannee wal fuuna waan wal fuuna tun dubbanne karoora kiyya dheeraadhaatu naa hudhee eegdu. Mucaa ofirraa fuudhii jireenya kee jiraadhu jee. Siin eegaan jeeni. Nan eegin gaara kana eegu fedhu. Ani waggaa dheeraa jiraachuu ala. Kanaas duba likki himtu dura odoo inni sin jaalatin dura. Naa hun jaalame kaasa. Inni si jaalatee jira yoo si jaalachuu baate dhukkubaa kamila. Laa nan jaalatu jedhee dhiisi nan jaalatu maal taate. Amma deengatti makaddaa lama ficcisiisee dhufe maal jaanin zeeroo san lama fixee dhufe kalee dhiigaa irratti odoo yaaddu jaanii guyyaa lama namni dhiiga kama wanta. Wallahi ajajii waa sitti himuuf namni yoo si dhukkubsattaa qadara rabbii sii kaa'e numa dhukkubsata bulchaa'ee si Laa wallahi dhukkubsata. qadaraa miti kun kaamila nu dhiisa qadara jettee qadarri kun rabbi irraa dhufa dhugaa garuutu kun sababa sumarraa ta'e. Mucaaleen gadda guyyaa haflaa sanuu naggayaan kokkofilee jiraatu. An kalaas mata kokkofolaa naa isin gidduu inni takka hin jirtu jeetiin isin Amma nuti gargaa isin sababa- isin si gargaaraa ture baran. An wallahi si gargaaraa ture. Na gargaaraa turte. Keefi na garagalte keef. Wanni si garagaleef moo dhugaa arge haa namni gisee dhugaa arge dhugaa isa yoom gargaarre namaa miti. Namni dhugaa arge hin gargaarre dhugaa miti. Tunti yoo dhugaa miti amma kan iyyee Amma mucaa. dubbiin tun jabaatte anaa nama akka kiyyatti nama akka isin wal fuudhutaniin fadhaa akka daftanii wal Mucaa dhiisee moo? Mucaa Dubbiin as geetti dura maa miti. Mucaa wajjin keeti. Mucaan jaarsa kiyyaa miti. Khalaas, Qaadhimaa kiyya khalaas amma booda mucaan. Qaadhimummaan jaarsan ta'u. Qaadhimummaa. Nama duraan. An qabri kan nikaa godhanii qofa barka amma eegu jiru. Warratti himini warra qaanfadhee malee. Khalaas inshallah rabbi hin godhini amma na dhiisi Ati an bar naa ajaa'ibde walla waan hunda daawwattoonni arguu qaban isaas tayyib khalaas yoo akkas. Harku qaban akka eenyu jiran harku qaban jennee mucaa waan dhukkubee. Kaamilaa isa dhukkubee itti waraabde gaala. Kophaatti yakkamitti rakkadhareen. Bara qaatiraa hojii bulee deemte. Qaatiraa hojii bulte nama saayiboota gata himadhu ka saayiboota gata himadhu hojii qaatiraa bulaa malee leeshi daawwattoonni si hojii qaatiraa Dura bulte. namni saayiba nama hunda biraan gahu ka dura ifii fixuu qaban. Waan hafisee hedduu jiru laaleetiin akkasi fixa ichi booda. Daawwattoonni ana gargaarani. Wallahi daawwantoonni ana Daawwattoonni qasaman billah wallahi billahi akka kun eebi qasaman billah. Daawwattoota kana qabaachuu baanna. Silaa waan hunda isaan biraan gahuudhaan rakkina keenya hunda ni furan wallahi. Amma na dhise karoora Akkasii miti. waan dhawanne dhawannee jirraami narkaan fashaleessin kaameraaloo samaan. Waan daawwattanii mi garuu wallahi akka Kaamera kifaa Kifaa mana jirtu bar. Dhage hawaasa. Wayna Lafa jirtu. taal ulaa tanabbarii siin hin jenneen. Ulaa tanabbarii siin Deem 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 kifaa. Dees maal isaatu waan taane keessa seenee ati maal rakkatte? Mucaan garaa qabdi lolloliin dadhabdu qabdu. Kalaas ammaati ni ciisaatti ilaalan amma. Kasama yoo ati Waan dhawanne dhawanne ati obboleettiin qabdu karii fi nama guutuun irra duuchitee fi filee beekti mataa keetti illee irra duuchitee akkana walii qabna. Dalila akkana walii qabna. Anaarra muktaarii caalchifattee yoo ka muktaarii gara muktaarii Ati gootee wallahi kana obboleettii nama. yaraa shuuf waan Duuba hooree. maal jeebees hadiisa keessatti maa tuhibbu linafsak habbu liakhiikaa jedhe. Waan ofiin jaaladhu obboleessa keetiin jaaladhu. Ani obboleessa kiyya. Isinii waliin jaaladhe malee mush dirqama ammaas. Odoo isin karoora duraa wajji qabachuu baatan isin jidduu seenaa. Akkumaan duraan si gargaaru jiru sanittiin ammaa isa gargaara. Amma mucaan kanaas odoo mucaan kun hin dhageenye eebiidha. Mucaan kun. Mucaan maa qubee mumaasa kaayata kana qubee san rabbi isii haa gubu hin jiru. Amma naan kaasee kaakanii ilaalu. Wallaahi billaa Muktaartu dhukkubee garaa na nyaate malee silaa nan naqu garuutu maal godhanii. Yaa Muktaar yoo garaas nyaate illee bara jadiid haqa takka laaltetti waan tokko irra dhaabbattee murteessuu qabda malee. Bar haqa harkeeti bar si gargaare mucaa gargaare bara namoonni inni fitti aaru jiru mucaa gargaaru sana. Mucaan Anaa dhiiraa sababa sana ta'e isinutti gammachuu qabda. Keefi na gara gargaaree. Hin argine kana kai. Muktaar inni dhukkuban seena kaa kaamilaa mee tanaatti dubbii tana gallaala. Wayi. Muktaar bara ammallee jadiid sababa kiyya itti Mucaa seeriitti gootee deebitee amma ammas. Laa Wallahi seeriitti goote malee bilaasha kana. Astaghfirullah. Mucaan bara jadiid bara Muktaar sababa kiyya dhukkubne bara dura jirtu nama dhukkubuun. Eenyu jaalalaa isa takka akka dhukkube agartee isa jaalalaa isa dhukkuba mee rabbi keetti jaalala karaa taatu tana dhukkubsitu jidduu jira. Wallahi dhigate. Citi guutuu irratti himee jira ammaan tana karoora qaba. Waan kanaa wajjin haasa'in maal sitti himasa? Amma mucaa ammaan tanaa darrabne isa bira buleetti na dhiisa kaamilaa. Qaatiraa hin feetan yoo bultan anamaa sababsattaniidha bara nam tana aarsitte. Si sababsan na kaasii sababni tataate. Leesh na sababsattan. Shoof nama jechuun nama badii fi. Kun min Allah rabbi irraa waan dhufe hunda yoo aamil irraa dhufe jettan subhaanallah rabbi isin hin dhiisu wallahi. Irraan dhufe hin jenne bara. Irraa dhufe sababa sababsadhaa rabbi waan jeesan sababa sitti ta'e. Amma kanaafuu tumaasheetti jennatti naarin. Maal tumaashee? Dirqama tumaashee karaa tumaashee si beekaa yoo ditte. Allahu akbar. Baratte. Amma labsa maata kaamila. Dhiyoo na dhiiste ammoo. Ani duraanuu daawwattoonni illee aamina akkana akkas namni guutuun warri daawwatu natti duulan guutuun namummaa tokkichi kan akka kana akka dhabame. Ana amma dura Muktaar waan eebbisitti keessanii wal jaalanata akka safaata takka malee likki gabbeenatti miti isinillee gisee. Mee wallahi la wal jaalanna natti maayillee mee qasaman billaa mee rabbi irra guyyaa irra. Wallahi billahi wal jaalanna jeenatti. Ayya. Osoo natti himi sitti hima. Asitti isin meeqa? Kaa natti haasessuun haftee bakka. Leesha. Dhiibne gaazana. Eessa jira? Ayya. Bar waan takka waa'ee. Karoora qabu kan biraa kan Muktaar qabu kan biraatti wallahi yoo dhugaa dubbata. Karoorree kana adda addaa kuni karoora yoo jaarsa jaartiin duraanis abaluu fakkeenyaaf yoo akkana yaade yoo kun akkana yaade gaafa tokko ta'an karoorri isaanii lameen sun ni hafe kan bira uummata. Kana ni beektaa? Karoorri isaan lafa kaatan Asla naaf Muktaar osoo wal fuudhee fuudhee Muktaar akka biraa lafa gaafsan nama gadda wal gaddi gaafsan. Leesh. Muktaaruu nama obsa qabu. Muktaar gisee yaada waan takka dabarfachuu hin danda'u. Kanan beektame. Leesha obsan qabnu Muktaar obsan qabnu. Takka ati yaada obsa qabu wallahi Muktaar. Haqa rabbi sitti himati maal Ajaa'iba rabbi. Wallahi. Otoo obsa qabaachuu baate kan obsee jaalatee dho'ifatee itti dhukkubee ciisee. Obsa kam qaba obsa kam qaba. Ani tu jaartii isaatiin miti leesha dhadhaa leesha dhadhaa. Eenyas biyya kee duratti miti kana dhee. Yoom sidee? Akka hidhii. Oo kun dhaadhaa akka kaamilaa eenyu sidee kana? Odoo waa daddarbuutti wanni sirra buute malee wayi inni wayi dhaqee sidee. Daddarba wayi qiimatti lolee rabbii osoo viidiyoo hundi waraabamtee jiraatte wanni inni akkasi godhe isaan guutuun qaasaman billaa haa murteessanii daawwattoonni maal amma akkana na arrabsan kanarratti duula kun namni tokkicha jiraatu. Daawwattoonni dubbiin dubbii jaalaati. Dubbiin dubbii Kas yoo si jaalala dhawuu mirga hin qabu yoo jiraatu. si dhawuu mirga hin qabu aaree si dhee yoo si dheesse garuu si dhoyin inni. Isaatu darbee gitaara dhahee yoo hasan. Waa darbee mee darbee. Hagana dhawuu dadhabee gitaara dhahee bari inni. Kanas gitaara kanaan odoo Gitaara dhahee darata darata qabatti. Ni cabcheera wallaa gitaaruma kana amma nan dhiisa. La a'uuzu billah. Jadi. Hai maal taata isa kanuma hunda. Kaameraan dhiisa kaammaa. Dirqamaa amma yoo ni Akka seera gitaara dhahee. dhiifama naa godhe yoo jette. Soof akka duraan isanitti isa kabajee muktaarii wajjin walitti deebitanii mucaa sana deemu. Yoo isin irraa yeroo bara nasiin asin dhufuun beektan. Leeshin heerumta inni heeruma siddis. Yoo nuti eeyyama kan inni feenyu si fuudha. Mana kana keessa. Hai maal kun deemtu bitaara. Wallahi ala jussati jedhamne reefa kiyya irratti reefa keenya irra si fuudhan dhufanii. Dubbii rammachi keessa jira. Maraatti isin kun fayyaa qabdani jireenya nama dhuunfaa seenaa obboleettiin teessa guyyaa takka rakkatteetti anaatu gaafa raamina akka. Obboleettii tiyya na dhageessee bina. Ati faana ilmoo dhabu deemu ta'a. Khayrii yaadaaf malee na dhage khayrii yaadaaf. Khayrii jechuudha. Kunis kee yeroo bara yoo isatti na dhiibte illee kee yeroo kee yeroo isatti beekte. Ay namatti onnee maraachitee deemtee akkamii warumta qoya. Ay. Gaafa sammaan dubbatan gaafa isin nutti gammachuu maal maal Gaafa jira isa nutti ni dha'uu manna kaasaan lachuutu nutti ni manna ammaa isa citii qaruun ta'e isa maa gabbaaf ammoo. Iccitii hojii haasoo jechaa hin jirtu dura. Dhuga hojii haasoo inni garuu iccitti haftee iccitti keef hafte. Achi hafte kakala. Iccitti kamii hafte iccitti. Lamee takkitti dura. Akka achitti hafte. Ani muktaarin innis qurxii himate anis qurxii walitti illee jira. Naafetamma aartee dhuftee na gaafattee mi? Sitti himee mi? Hafa haasoo nu kana asitti hafa. Asitti hafa. Sun achi tafe kaasuun bakka itti goolame nuti beekaa mataa hin jiru kalaa dubbisanii. Mucaan san beekaa maraatu jira kaaree. Odoo karoora jedhee an taa'ee isii eeggadhu dhalaa meeqa didee dhalaa meeqa didee isii taa'ee eeggachaa jiru akkamitti narratti sanuu mana keenya diddee akkamitti kun tuffiidhaa yaada jiru aare anillee Maal aarii gaafa san gaafa haflaa goonu maal aarii. guyyaa san bara salpha seenee bannu hundinuu dhugaa wallaahi an salpha ani hooma takka natti hin fakkaanne. Inni homaa itti fakkaate yeroo guyyaa sana La inni wallaahi keessa gubataa jira inni irraa gartee mul'ate malee hangana eegala dhukkubee jiru guyyaa lama ciisa irra beekee barannu. Subhaan Allah. Allah amma dhiise خلاص. Hai namnummaa tokkochi karaa dubbatu hin jiru. Subhaan Allah. Waa silaa nama gammachiisu naan gammaddani waa silaa. Amma isin Si gammadan isaan gadanitti garuu qalbii namaa asitti qalbii namaa rarraaftee waan deemteef qalbii rarraasisan yookaan lafa buusi Arumaan akka hin goone yookaan isa yeroo keessa deebisi isa keessa baasee jirta keessa deebisi. Miskiin ofirraa jira al tokko bara. Qalbii namaa waan takka godhe hin qabu qasaman billaa. Wallahi abdullah jaalatti nama maraachite kaamilaa kana beera. Mucaan kun Jaalalti jaalala soo social media irratti oguu kuurattu takka taphaa teettee yaadda. Inni amma if qaaneessu jira bara. Amma jaalatti isa qaaneessaa jirti jaalala akkana isa godhaa jiru. Silas jaalachuu baate eenyu ol beef qaaneessa rabbiitii kaamilaa. Wallahi garuu. Wallahi billah. Namni maal jedha beektaa yuutuubiin maal naa ilaalamu maallaqa dalagachuuf jaa malee aslan jaalaltu waan akkana waan hin jirtu. Sanka akka ifi mataan isaa yaadu yaada kana mee yuutuub jedha. Anuu dhuga jaalala maalitti fakkaatu gata. Waan takka ta beekuu qabdu maal maal laata? Maal laata hin jiru. Viidiyoo ati viidiyoo qabattee jirtaa? Maal hin jiru akkana maal isaa jira. Khalaas achi taan jiru dhagaa wallahi laazim. Dhaga yayyee. Yaa kaameraan irra deema amma khalaas. Ayya kaameraan irra deema. Atu waan beektu waan odee galakkistaa. Khalaas Hussein mana kana. Waraabutu jiru daqiiqaaf keessa qabu shaartii Khalaas qabu. mana kana keessa ol deemsee. Hayyee hayyee itti fufi maal jechuu eegalte sadii. Khalaas khalaas ol deem deemtaa. Hai haasa'e kaawwan asuu. Yalla Hussein khalaas. Maal godhaa Hussein? As keessa Hussein. Asin seeru kaawwan asumatti natti fi kaawwan natti mudee. Dubbii jabaatti wallahi billahi akkumaan jeetan an si butajee sitti himu beekta. Natti qolla mudee Aywa Hussein. Qulfii maa fudhatte? Khalaas Hussein wallahi awlaad ana cufa beekta. Hai kifaaya kifaaya kifaaya. Cufin ula. Biyya seerri hin jirre jirra seesa maal taasisa jedhis. Inti bara obboleeyyiin keetiitti maal qabda kaamila obboleeyyiin keetii. Akkuma obboleeyyiin si ilaalee si kabaje malee si ilaalee. Yoo obboleeyyiin nu laate waan isin jenne godhe obboleessi waan gartee. Kun bara amma fakkeenyaaf kun bara kuni. Kun jechuun wallaahi waan safaatatti jiru. Amma Fakkeenya. safaa anillee naa safataa miti amma ulaan cucufamtee mi? Leesh viidiyoon haaramu. Ati maal waraabu turte deematti? Ani moo? Ani iccitii uummatatti hime kaa. Iccitii godhatti himtee. Ammaa si himtee. Garuu jaalalti. Ammaas viidiyoo kana keessatti himtee jirti. Duraa wajji haasofnaa jirra jette. Saa walaala. Hin jenne irraa mura bakka ofii jedhe. Leesh irraa murte. Irraa mura. Si dhageessa. Wallahi viidiyoo kana irraa murte jeetii haasawa. Mee wallahi. Wallahi billahi. Kana yoo wajji lakkisi yoo gad lakkisi yoo qabu takka naqin. Hai. Ajaa'iba. Dhaga jedhin. Ani garuu akka mataa kiyyaatti bara dubbii dhugaa walitti jira. Walaa biraantu walaa viidiyoo ofii miti. Anillee bannaa dhugaadha. Dhugaadha mi garuu jaalalti viidiyoo irra torbanii haasan ta piraanki jedhanii jaalala piraanki dabalata hin jirti. Tadhageessu jirtu callefatanii ta'anii mataa nyaaturra himatuudha laal. Waan keessa jira ol baasanii yoo himatan jaallachuun tan. Hai. Garuu dhukkubni Muktaar minallahi wallahi. Wallahi minallahi miti. Antana dhugaa dhugaa argisan si. Amma osoo ta'e beekte kakattee warra dhugaan sa'u beekta. Ani wallahi billahi Muktaar dhugaan dhukkubsataa jira. Dhugaan sababa kiyyatti miti garuu. Sababa keeti. Sababa kiyyatti miti. Wallahi sababa keeti. Subhanallah wallahi kunillee qalbii. يا أخي سبب خيتي وي خلاص لأنه بر إجارتي جالي مشان قد جوادي ممكن من إجارتي جي ما مستفد يولاتي Onnee yeroo kun dhiiga nama yaadni dhiiga يو nama. يعني مو يعني بس أك بصورة في دادي تكلك ستين تي أنا عن دوغا ساجرة والله دوغا ربي سنا ساجرة كاملة بدي كبتي بدي اللي تنا رحمة أنا مانقول Irraa mura warra dhumee dubaramtu. أما أنا كره Badii hojjete sila badii dhiiga lakkisaa. waraabachuu jira. Sagalee waraabachuu jira illee. Ati irraa murtee hunda sagalee kan. Bee wallahi jee subhanallah. Egaa daawwattoota keenya yoo akkuma akka narratti duultan kanaan namni asiitillee narratti duulee isinillee qaacila irratti duultanii dhuguma maatii makiyya taatanii osumaan yeroo dheeraaf na jaalachaa turtanii har'a guyyaa keessa na garagaltanii Muktaariin gargaartanii. Egaa daawwattoonni warri Muktaariin jaalatu warri maatii isaa osoo isa gargaaran maatii miti, garuu warri maatii kiyya taatan eega waggaa meeqa guutuu na jaalattan jee yaadu wallaa akkasii na jibbitaniin arge. Na jibbitan nan feetan. Naannoo waan gammachuuti silaa viidiyoo amma dura xiqqoo muree gad lakkisee aflaasa illee gad lakkisuun natti ulfaatee gadi lakkisuullee jeetiin jira gadi lakkisu guutuu isaa. Maaliif jennaan waan silaa maashaallaa namni jalatti jedhuu qabu mabruuk faa jalatti namni jedhee barreessu isin ashangulliitii mimmaanii akka waan gatti guddaa gadhiise tokkotti itti ulfaata. Aywa. Wallaahi. Wallahi ni tolchan. Leeshi tolchan. Gadda malee kun eessa nama tokko jeebsee tokko jaalatu ni jira. Coggaara natti kee hafuurri garaa kiyya keessaa bahu afaan kiyya kana mutu akkana na godhe. Awwaalan jette Oromoo. Kama dura du'e awwaalan garuu ka amma eenyure yoo san abdatatu dursa malee Muktaar hin dursu yoo dhugaa dubbanne. Wallahi Muktaartu dursa. Amata meeqa hojii jiraattan? Amata meeqa hojii jiraanullee barja. Ganama iccitii wajjii haasofitanii odumoo. Wallaahi galgala ganama jiraatan. Akka waraabessa hantuutaa fi bashoo wal eeggattanii. Wallaahi galgala ganama wajjin haasofnu kun egaa immoo jireenya dhuunfatii mucaa illee yoo kan arge wallaahi waan biraatii itti dhagahama qasaman billaa yaani inni jiraa meere aadi hammi isinii ol baase na dura yoo daawwattoonni kana laalanii anan gargaarre taate ammas Muktaaruma gargaaran suma gargaaran taate tamaam ayyee walumattuu dhufnaa daawwattoota kiyya isinitti aareetiin jira wallaahi waay dubbiin serious serious, dubbiin diraamaa diraamaa ta prank prank tun immootu dubbii dhugaati. Keefi jireenya dhuunfaa namaa gisee namni gammadu namaan gammanne namni namaa gadda. Astaghfirullah hayya mishii chaw. Amma nu arrabsiisiniiti nuti dhuga jirra. Wallahi isin yaani yoo Ayyoo namni tokko na arrabsiisu maan gaafata kaamila. Anuu kan namni 700 arrabsee hoo. Namni haqaa deeggaru duraanuu ni arrafama aadi aadi. An nama 1000 arrabsee, nama 1000. Naannoo karaarra jirtu kan. Viidiyoo tokko jala namni 1000 comment barreessee arrabsee malee. Karaarra jirtu tanaaf si arrabsa. Subhanallah. Karaa wallaahi karra jira, akka kiyyatti karra jira ani kaani jira miti. Dubbiin namni nama jaalatu tokko wajjin jiraachuu mirga guutuun qabu rabbii keessanidha. Kaafitti. Tayyee baay'ee asinii taatu hundaafu. Suma gargaaranii fi na gargaaranii viidiyoo kana jala laalla. Baay'ee. Ati nama arrabsu deemu.